Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Barumsi keenna darsiin keenna kaadhaa shuruuxa salaatati. Rabbiin warra calqabee dhumisallee argu Rabbi nu haa taasisu. Insha Allah akkana jedha abbaan kitaabichaa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah maqaa yookiin bismillahi abtadi'u bismillah jechuudha. Ni calqaba maalidhaan abda'u bismillahi jechuun maqaa Allahatiin calqaba, maqaa Allaha qarqaarsifadhee bismillahin abda'u bismillahi takka aqra'u bismillahi maqaa Allaha qarqaarsifadhee qara'a takka abda'u ni calqaba jedha. Bismillahin abda'u bismillahi maqaa Allaha qarqaarsifadhee calqaba kitaaba kiyya kana. Aw aqra'u takka qara'a takka iqra' yaa Muhammad qara'i maqaa Rabbi qarqaarsifatuun qara'i kitaaba kana takka iqra'u isin qara'a maqaa Rabbi qarqaarsifatuun jechu, maqaa Rabbi qarqaarsifatuun isin qara'a jechu. Iqra' qani jedhi Nabi Muhammad, iqra'u qani jedhi isinillee maqaa Allaha qarqaarsifatuun qara'a kitaaba kana. Arrahmaan ذو الرحمة الواسعة ربي رحمن isaa bal'oo taateen qarqaarsifadhee kitaaba kana qara'a yookiin arrahmaanin kashfal kurab karakkoo namarraa saaqaa ta'e jechuudha. Ma'anaan arrahmaani kashfal kurab karakkoo namarraa saaqu. Arrahiimin immoo maghfirati dhunuub ka dilii namarraa haqu namarraa sattaru jechuudha. Ka namaaf badii namaa namaaf dhiisuu jechuudha. Yookiin arrahiimin dhurrahmatil waasila warra isaa bule bichatti tageettuu taate rahmanni isaa jechuudha. Aya. Shuruuxu salaati. Heera yookiin ulaagaa salaataa. Ulaagaalee salaataa jechuudha. Ulaagaalee salaataatu asitti nuu dubbatama. Eega bismillaata calqabnee tiniin irraa baane shuruuxu salaati jechuudha. Heera salaataa ulaagaalee salaataatu asitti nuuf qara'amaa jechuudha. Sharxii salaataa. Shuruuxu salaati jedhe. Shuruuxa salaataa. Shuruuxa jechuun heera yookiin ulaagaa salaataa. Wa arkaanuhaa. Shuruuxni salaataa akkuma itti dhufuuf deemnu inni nu hima. Wa arkaanuhaa ammallee arkaana isaa shuruuxni akkuma jenne waan salaatan dura argamu jechuudha. Wa arkaanuhaa arkaana isaallee arkaana salaataa. Wa arkaanuhaa arkaana salaataa. Arkaana jechuun waan isa keessaa yoo waa gatan salaata san deebisuun nama qabatu jechuudha. Arkaana keessaa yoo waa gatte ka deebisuun si qabatu. Wa waajibaatuhaa waajibaata salaatallee. Haayi fi haayi lamaan kun wa arkaanuhaan salaata deebi'a damiirri. Wa waajibaatuhalleen salaatuma deebi'a. Waajibaata salaataa arkaana salaataa akkasi. Damiirri haa kun lamaan salaata deebi'a jechuudha. Wa arkaanuha arkaana maali? Salaata. Wa waajibaatuha waajibaata maali? Salaata. Akka kana. Waajibaanni hoo ka yoo isa keessaa daguu waa gatte sujuudu sahwiin sirraa qurcu yookiin sirraa bakka bu'u ka itti sii guutuu jechuudha. Sujuudni lamaan aakhira irratti salaataan bu'an sun kan namarraa guutu jechuudha waajibaata yoo daguun dhiiste jechuudha. Aya bal'inaan itti dhufna insha Allah waan shuruunni arkaanni isa keessa waan jiru waajibaata keessa waan jiru jechuudha takka takkaan nuu himuuf deema innu. Liimaami da'awa imaama ad-da'awati yaamaa ta'e imaama nama yaamaa ta'e garamitti gara tawhiidaatitti. Asheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab maqaan isaa Muhammad ibn Abdul Wahhaab ka jedhamu jechuudha. Ibnu Suleymaan ilma Suleymaan ka ta'e At-Tamiimiyyi ka gara Tamiimitti hirkifamu jechuudha. Gosti isaa gara Tamiim ka ta'e jechuudha. Tamiimiin kun gosa isaati. آية شروط الصلاة 9 أكن يد ulaagaan salaataa 9 jedhe yookiin heerri salaataa 9 jedhe. Amma dura shuruuxu salaati jedhee miree amma salgan san asitti maqaa nuu dhahee lakkoofsa isaa wajjin nu himuuf deema. Tayyib, tokkoffaan islaamahu. Islaama jechuun Rabbiin masakamuudha. Al-islaamu huwa al-istislaamu lillahi jechuudha. Islaama jechuun Rabbiif masakamuu, Rabbiif buluu, Rabbiin jala butamuu. Akkasi ma'anaan islaamaa Rabbiif butamuu yookiin Rabbiif ajajamuu. Wal aqlu, aqlii qabaatu, aqlii qabaatu mataan nama dalaguu jechuudha. Aqlii jechuun waa wal aqlu aqlii qabaatudha. Wattamyiizu jedhe, waa addaan baafatu, wanni kun badaa fi gaarii addaan baafatu. Aqlii yoon qabaatin, fakkeenyaaf ati yoo salaata kana zuuriin amma salaatamu yoon beekin, asraan akka salaatamu yoon beekin hin ta'u. Wattamyiizu waa addaan baafatu, waa addaan baafatu noo eessa wagga'atanii, eessa dhiqatanii, akkamin salaatanii kana yoon beekin salaanni sirratti hin jiru jechuudha. Waa addaan baafachuu. Waraf'ul hadath, hadas ofirraa fuudhu, waan akka hafuura waan namarraa argame jechuudha. Wa izaalatu najaasati, najisa illee ofirraa deemsisuu, bakkeerraallee, bakkeetti salaatanirraa, qaama ofiitirraa, uffata ofiitirraa hunda qabaata kun. Bakkee najisaatiin salaatuun hin ta'u, uffata najisaatiin salaatuun hin ta'u, qaama najisaatiin salaatuun hin ta'u jechuudha. Wa satrul awra, awraa ofii sattaratuu, qaama ofii sattaratuudha jechuudha. Wa dukhuulul waqti, yeroon salaataa seenuudha. Osoo yeroon hin seenin silaaftuu rabbumaaf salaata jettee salaatuun hin ta'u. Silaa salaanni kun kama rabbi rabbumaaf salaata jettee waqtii isaa malee salaatuun hin ta'u jechuudha. Wastiqbaalul qibla, ammallee qibla gargaru. Maal rabbuma bira salaanni silaaftuu jettee hin ta'u, sharxii isaati. Silaa rabbiin hin beeka jettee akkama salaatuun hin ta'u, sharxii qaba wanni hundumtuu. Heer ofii waan uf dandahe qaba. Wastiqbaalul qibla, qiblatti gargalu. Wanniyya, niyyaa qabaatuudha. Waan dalagdu san niyyaan dalaguudha jechuudha. Innamal a'maalu binniyyaat. Dalagaan namaa ka fayyaa taatee argamtuun, ka guutuu taatee argamtuun maali? Niyyaadha. Niyyaa malee wanni hundumtuu hin tahuu jechuudha. Yoo niyyaan hin jiraatin, salaata kana 4 salaate moo 6 moo 7 salaatee keessatti yoo niyyaan hin salaatin, waan qaraatu keessatti yoo niyyaan hin jiraatin, dhima dhaabatte malee ati bilaasha taatee jechuudha. Haaya, akkas darsiin keenya kaxaasitti dhaabata. Rabbi waan barane nu haa fahamsiisu, itti nu haa dalaysiisu, dogongora argame Rabbiin irra nu haa dabru. Akkasitti dhaama darsiin keenya.